jabeessa dhugaa fedhii ilmoonumaa dhugaa situ deebibaasa dhugaa barbaacha hundumaa dhugaa wanti jabeessa dhugaa fedhii ilmoonumaa dhugaa situ deebibaasa dhugaa si deebinee dhugaa hundumaa kee dhugaa sitti hinaa dhugaan dhaga'ee dhugaa si deebinee dhugaa hundumaa kee dhugaa sitti hinaa dhugaan dhaga'ee. Hiriyaa badduun nama galaafatti kan jedhu sun dhugaadha. Nagaa Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Hordoftoota kiyya akkam jirtu? Fayyaa nagaa keessanii? Ani nagaa kiyya galata Waaqayyoo. Warroonni maatii kiyya hin taane maatii ta'uudhaan sabiskiraayibii godhaan isiniin jedha. Warroonni maatii taatan immoo laayik sheer gochuudhaan na jajjabeessan isiniin jedha. Obboloota kooyi tolee guyyaa har'aa obboleettii keenya suura kana asirratti argitan kana jechuudha. Dhugaa Waaqayyoo namni lammii keenya ta'e qofaadhaaf nama gaddisiisu garuu akkaataa namni sun itti du'ee fi akkaataa itti namni sun itti miidhameetu nama gaddisiisa jechuudha. Tarii barumsa irraa argachuu dandeessu jedhee waan yaadeef ani qabadhee kanan isinii dhufe. Hiriyaan akkamii akka of biraa qabdan tarii madaaltanii ofii keessanii ilaaltanii beekuu dandeessu jechuudha. Hiriyaa jechuun hiriyaa ta'eedhaaf miti. Hiriyaa jechuun immoo waanuma si wajjiniin nyaatee dhugee waanuma si wajjiniin kolfee taphateedhaaf miti yookaan waanuma mana tokko keessa jirtaniidhaaf miti. Hiriyaa wanta baay'eedhaan madaalamee beekamuu danda'a jechuudha. Hiriyaan gaariin amma lubbuu ofiitii dabarsee namaaf kennuudhaaf itti dhaabatutu jira. Inni kaan immoo lubbuu namaallee baasuutti jira jechuudha hiriyaan. Tolee obboloota koo micayyoo suura ishee asirratti argitan kuni maqaan ishii jechuudha. Vaalaariyaa jedhamti jechuudha. Kan jiraattu Meesikoodha. Meesikootti dubartii beekamtii qabduu fi mana miidhaginaa dubartootaa waan qabduuf hojii ishii haala miidhagaa ta'een hojjechuun tiktookii irratti maxxansaa oolti. Vaariyaan torbee kana keessatti gaafa guyyaa 13 maayii jechuudha. Bakka hojii ishiitti liivii seenuun haasaa turte. Kanaan dura liivii yeroo seentu baay'ee kan taphattuu fi kokkofaltu turte. Garuu guyyicha miirri gammachuu waan itti dhaga'amaa hin turreef liivii irra teessee hiriyaa ishii waliin hojii hojjettuun har'a keessi koo nagaa natti hin fakkaatu miira gammachuus natti dhaga'amaa waan hin jirreef manatti galee boqochuun qaba jechuun hiriyaa ishiitti dubbatte. Hiriyaan ishiis akkas jechuun deebisteef jechuudha. Har'a kennaa guddaa gatii isaa baay'ee qaalii ta'utu siif dhufaa waan jiruufi kennaa kee sana ilaaltee deemta jechuun deebifteef. Vaaliyaanis tole jettee hiriyaa ishii kana amanuun liivii irra teessee kennaa ishii kana arguuf dirqamti. Daqiiqaa muraasa booddee namicha hin beekamne tokko bakka hojii ishii banachuun ol seenee vaaliyaan ishii kam akka taate gaafachuun erga adda baasee booda shugguxii isaa fudhatee vaaliyaatti dhukaase. Dhukaasuun bakka lama rasaasaa rukutuun ajjeese. Yeroo kana hiriyaan vaaliyaa naasuu fi iyya tokko malee liivii vaaliyaa osoo cufaa jirtus fuulli ishii argame. Liivii irratti argamtee jechuudha. Liivii tiktook irratti otoo micayyoon kun duutee otoo jirtu ishiin immoo kan ishiin duute sana iyyuu dhiifteetu liivii tiktook ishii sana cufuu dhaqxe jechuudha. Micayyoon kun ishiin cuftu kun kamidha? Ishiidhuma isa ishii wajjiniin jirtu kennaatu sii dhufaa jira jettee akka ishiin gara manaatti hin galle akka ishiin iddoo sanaa hin deemne ishii goote jechuudha. Ishuma wajjiniin hojjetanidha. Micayyoon kun otoo gara manaatti deebitee hin galti ta'e kana jalaa bahuu dandeessi. Keessi ishiidhaa beekee jira. Ishii sosodaatee jira. Haa ta'uti garuu hiriyaa ishiitti illee gaafa citii kana baastee himtu akkasumas immoo liivirra teessee gaafa waan kana dubbattu akka wanti gaariin tokko ishiidhaa dhufaa jiruutitti ishii jajjabeessitee ishiitti fakkeessuudhaan akka ishiin iddoo sanaa hin deemneetti jechuudha. Micayyoon kun hariiroo nama mucoo kana ajjeese wajjin qabaachuutii dandeessi. Sababiin isaas akka ishiin iddoo sanaa hin deemne tursisiistee jirti wanta ta'eef jechuudha.
Innaa dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha seenan nama kana. Hiriyaa du'aaf isin qopheessuu qabdu moo hiriyaa ulfinaaf isin qopheessuu qabdu? Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Yeroo ammaa kanatti ilmoon namaa dabarsee wallaataa jira. Itoophiyaa keenya keessatti bichaa yookaan immoo biyya keenya keessa lammii keenya bichaa miti jechuudha bakkuma hundaadha. Viidiyoo isaallee argeetiin ture jechuudha. Namoonni miidhaa kana hojjetanii poolisiidhaan to'atamanii jiru jechuudha karaa seeraatiin liivii irra wanta jiruu fi yeruma sanatti naannoo ishiin jirtu namoonni sababa beekaniif jechuudha. Warroonni kana godhe yookaan immoo mucayyoon kun hiriyyaan ishii kunillee qabamtee gara seeraatti dhiyaattee jirti jechuudha. Haa ta'uti garuu seeratti dhiyaatan malee isaan lachanuu seeratti dhiyaatan malee lubbuu mucayyoo kanaa garuu deebi'uutii hin dandeenye jechuudha. Maaliif battaluma rasaasa lama sababa rukuteef battaluma duute jechuudha. Innaa akka kanatti otoo hiriyyaa fakkaatanii otoo wajjiniin nyaatanii dhuganii kan boolla walii qotaa oolu karaa hin beekamne karaa ittiin namni sun hin yaadneen kan kiyyootti walgalchaa oolu meeqatu jira jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Walajjeesisuu qofa miti otoo lubbuudhaan lafa kanarra jiranii kan ajjeecharra kan caalu wanta hin taane kan walirratti raawwachaa oolu hiriyyaadha jechuudha. Yeroo ammaa kanatti hiriyaa qabdan irratti hiriyaa gaarii waaqayyo isiniif haa kennuun isiniin jedha obboloota koo dhugaa dubbachuudhaaf. Yeroo ammaa kanatti hiriyaadhuma baafatanii hiriyaadha jedhanii wajjin jiraachuun iyyuu baay'ee tokko ulfaata jechuudha. Hiriyaan hiriyaa ta'eef miti. Hiriyaa wanta itti madaalantu jira. Madaalaniitu qoraniitu wanta tokkoon ilaalaniituma yoo itti maxxanan malee yeroo ammaa kanatti haalli amma keessa jirru baay'ee tokko ulfaataadha jechuudha. Hiriyaa mitiiti obbolaan yoo iddoo itti dabarsanii wal kennan irra jirra sababii ta'eef jechuudha. Seenaa kanarraa wanta tokko hin hubattu jedhee tana yaada jechuudha. Tarii isinillee hiriyoota keessanii miidhamtanii miidhama keessa sana as keessatti ilaaluu dandeessu. Akkasumas immoo miidhamuudhaaf kaatanii waaqayyo isin oolchee karaa hin beekamneen irratti bartanii of eegdanii jiraachuu dandeessu wanta ta'eef jechuudha. Waan baay'ee tokko barumsa namaaf ta'a dhugaa dubbachuudhaaf. Seenaan mucayyoo kanaa jechuudha waaqayyo lubbuu ishee amaaruu baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuudhaaf. Namni kun waan namaatti hin dabarre ofii ishiitiif hojjettee ogummaa mataa ishiitiin jiraachaa jirti. Otuma kana ofii ishiitii hojjettee ittiin jiraachaa jirtu immoo kunumtuu waan guddaadha jedhanii akka kanattiin jechuudha. Kan lubbuu ishii balleessanii walii galaniitoo jechuudha. Tarii mucayyoon kun birrii irratti nyaattee namni kun birrii ishiidhaaf kaffalee akka ishiin dabarsitee ishii dhiyeessitus taasisuu danda'a. Maaliif yeroo ammaa kanatti namarra birrii caalchifatee jira wanta ta'eef jechuudha. Namaa fi birrii wal qixxeessaayyuu hin jiru. Silaatoo akka seera uumaati namatu caala malee birriin hin caalu ture. Sababiin isaa maallaqni hojjetamee dhufuu danda'a. Lubbuun namaa garuu yoo waaqayyo hin uumne eessaayyuu dhufuu hin danda'u. Yookaan immoo birrii sanaan oolchuun hin danda'amu. Lubbuun namaa tokkicha baheera taanaan deebi'uun hin ulfaata wanta ta'eef jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisaa dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaafiyyuu obboloota koo hiriyoota qabdanirraa hiriyoota keessan adda baafadhaa. Hiriyyaan hiriyyaa ta'eef miti. Hiriyaas ta'es immoo icciitii keessa wantoota eeggachuu qabdan eeggadhaa. Isiniin jedhaa hiriyaa baay'een nama fakkaateeti kan nama miidhu. Waan nama wajjin jiru fakkaateeti jechuudha kan wal balleessaa oolu wanta ta'eef. Kanaafiyyuu gaafa hiriyyaallee baafattan hiriyaa keessanii adda baafadhaa. Hiriyyaan keessan nama akkamii akka ta'e eessa akka oolu seenaan nama sanii nama akkam akka ta'e beekuu qabdu jechuudha. Namni sun duuba nama sanii beekuu qabdu jechuudha. Akka kanan isiniin jedhaa hordoftoota kiyyaa baay'ee tokkotti nama gaddisiisaa. Waaqayyo dhugaa ishee haa baasu ammallee lubbuu ishee amaaru waaqayyo dhugaa ishee haa baasu jenna. Kan maal godhanii miti dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko nama gaddisiisa. Isiniin jedhaa hordoftoota kiyyaa waan amma kanaatti immoo na dhageeffattaniif immoo guddaa galatoomaa. Baay'een isin jaalladhaa, baay'een isin kabajaa. Isiniin jedhaa obboloota koo.